harras maamila keenyaaf majlisa isaa kaaree 8 fudhadhaa haala kanaan mana isaatti galchineefii jirra. Maal kana qofaa warri saala dubartootaatiif haala kanaan digaafa qofaan makaddaa waliin warri barbaadan furmaataa qabatnee dhufneerra. Haala ajaa'ibaa afaa waliin ni bareeda. Baasni isaallee baay'ee madaalawaadha. Kanaaf yeroo hunda Sayyid Arabiyaa jettanii hoo dhuftan nuhi haala mana keessaniitiin akka isinillee hin hubamne gatii madaalawaadhaan isiniif dhiyeessinee mana keessan bareechaa jirra. Kunillee soofaa dizaayinii adda addaadhaan waggoottan darban kana keessatti soofawwan adda addaa obboleewwan keenyaaf haala gaariidhaan hojjennee fi warroota majlisan alatti immoo soofa barbaadanuuf soofaa dizaayinoota adda addaa halluu adda addaatiin mana isaanii bareechinee fi jirra. Kanaaf Sayyid Arabiyaa hoo filattanii hoo daawwattan hoo ajaa'ibtan waan bareedaa waan qulqulluu inni argattan kan jennu. Boondirii sadarkaa tokkoffaa isa jedhamu majlisa ofii keenyallee umurarraa kan gaheeru afaan isaa kun majlisa wajjin maachidha. Akkasuma majlisa ishee kana wajjin immoo maggaarajaa haala kamiitiin hoo hojjetame majlisa kanaaf bareedina kenna kan jedhu hin qabanneera. Maggaarajaawwan dizaayinoota adda addaa qaban fireenchi dooriidhaaf bareedina kan qaban keessa gabarii kan qaban kan hin qaban hedduutu jira. Isin filannoo keessan komantiirra nukaa laayik, sheer, sabskiraayib gochuu keessan immoo hin dagatinaa. Bareedina mana keessaniif Sayyid Arabiyaa Majliis filannoo keessan haa ta'u. Like, comment, share, subscribe. Wow, good luck. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi daawwattoota yuutuubii Sayyid Arabiyaa Majliis. Hayyeegaa majlisa kanarratti ibsatu immoo itti kenninaa minxaafni isaa akkuma argaa jirtan maachii ta'ee jira. Akkasuma akkuma maggaarajaa isin agarsiisatu sana maggaarajoota adiidhaanis ta'e diimaadhaanis ta'e waliin deemu. Kanaaf yeroo hunda Sayyid Arabiyaa Majliis filadhaa kan jennu yaada keessan komantiirratti nuuf ibsaa. Laayik, sheer, sabskiraayib gochuu keessanis immoo hin dagatinaa. Farniicharoota qabdi. Biffee tiivistaandii qabdi isallee kana taasisiniifan dhiyeessa. Amma maashaallah kinoo kun fe'amuuf deema gara mana isaatti galuuf deema. Ammallee turtiin keessan akka nu waliin turu kabajaa isin gaafanna. Turtiin keessan yoomiyyuu taanaan Sayyid Arabiyaa Majliis wajjin innaa ta'e wanti isin irraa eegamu sabskiraayib gochuudhaaf akkasumas sheer gochuudhaan obboleewwan keessaniif daddabarsuudhaan akka nu waliin turtan kabajaa isin affeeraa gara mana mukaatti waliin adeemu. Mukoonni yeroo jalqabaatiif halluu haala kanaatiin hoodimaman furmaata guddaa qaba. Furmaanni isaas akka muki sun qalamii haala kanaan naadibne akka bareedu akkasumallee akka bishaaniin bishaan isa dhufe akka hin jiidhofne akka bishaan isaan galleef gargaara waan ta'eef qalamii jalqabaa haala isaatiin jalqaba. Akkasuma balballi taamburaata jedhamu balbala keessa mana keessatti kan oolanudha. Egaa kishin kaabinee sireewwan adda addaa innaa hojjetamugaa jalqaba qalamii bicaa kun dibamuun isaa faayidaa hedduu qaba. Faayidaa barbaachisaa qaba. Inni jalqabaa bicaa kana dibuun yeroo bokkeenyis ta'ee bishaanis ta'ee mana keessatti wanta tokko isa tuqe akka hin barbadoofne akkammoo akka bishaan isaa hin galle isa gargaara jechuudha. Egaa Sayyid Arabiyaa Majliis farniicharoota haala bareedaa argaa jirtan kanaa fi akkasuma uffata soofaa hojjechuu qofa osoo hin taane erga hojjetamee raawwatanillee uffanni isaa innaas jala qoshashigaa haala kanaan uffata xarratee qopheessineera. Egaa majlisa farniicharoota akkasuma maggaarajaawwan majlisoota keessaniif ta'anullee haala kanaan dhiyaateera. Isin qofti majlisa hoo ajajdan majlisni isin ajajdan immoo majlisa standard isaa eeggata.
wabii oggaa shaniitii fi sanii ol qabuun kan hojjetu Sayyid Arabiyaa Majlis itti gaafatamummaa isaa guutumaan guututti fudhatee isinillee akka itti gammaddanii akka waan hojjechiifattan sanitti yeroo hunda gammachuudhaan akka dabarsitan nuyis ijoollee ogummaa cimoo qaban kana gaafa biratti hiriirsuudhaan hojii majlisoota keessanii irratti bobbaanii argama. Kanaafuu ajajuudhaan maatii keessan erguudhaan ofii keessanii ofii dhufuu dandeessu baattillee maatii keessan iddoo hojii keenya erguudhaan hojiiwwan keenya jalqaba daawwachiisuun immoo siniifis haamilee guddaadhaan nuufis haamilee nu kenna waan ta'eef ergaa nu daawwachiisa. Iddoon keenya godina Shawaa Kaabaa Aanaa Darraa magaalaa Daree tokko warratti argama. Dabalataan immoo bilbila iskiriinii gubbaatti argaa jirtan kanaan qoodnu bilbiltan yookaan sooshaal miidiyaa waatsaappii immoo teelegiraamii qoodnu daawwattan miillee atattamaan deebisanii. Egaa haala kanaan boondidii mummuramaa ture santu haala kanaan uffatee obboleetti keenyaaf jaayizii ta'ee jira. Maashaallah. Rabbiin gammachuudhaan jaalalaan ishiinillee gara biyyaatti Rabbi ishee fiduu jechaa jira. Xumura isaarrattis qabannee ni dhufu inshaallah. Egaa maamiloota keenya sheer laayik sabskiraayib hogootan hojiiwwan yeroo hunda isinii gadhiisu akka isin dhaqqaban ta'an majlisa qofaa mitigaa akka argaa jirtan kana tiraasota firaasha waliin minxaafa waliin haala kanaan akka isinii bareedu akkasuma digaafota akka makaddaa waliin qofa mana dubartootaatiif baasii madaalawaadhaan digaafii qofa digaafiin kun ispoonjiidhaanis boondidii argaa jirtan kanaanis hojjechuun ni danda'ama. Manaafis baay'ee bareedaadha. Kaasanii miicuudhaafis sosochaasuudhaafis salphaadha. Baasiin isaatis madaalawaadha. Kanaaf filannoo adda addaa Sayyid Arabiyaa Majlis isinii qabatee dhufeera kan jennu. Majlisni kun immoo akkuma seenaa kiyyaratti isiniif ibsaa turetti kan obboleessa keenyaaf hojjetamee guyyaa irraa kana gara mana isaatti galeefidha. Hin farrashamne guyyaa biraanaaf farrash ta'eera garuu ol kaa'ee fi dhufeera. Kaaree 8.5 baay'ee bareeddi maashaallah. Tikinasa 20 kan hojjetameeru. Maashaallah yuu jedhama haalli hojiinsaa yuu koornarii lama qaba jechuudha. Kanaafuu guyyaa gaafa mana isaa keessatti immoo farrashnee isinii qabannee ni dhiyaanna jechuudha. Haallu qofa filattan nu immoo dizaayinaa fi mana keessan hojiin akkamitti hojjetame isa bareedaa isa jedhu nuyi itti cinqamnee ogummaa keenya fayyadamnee isinii dhiyeessina. Egaa viidiyoo taanu immoo majlisa obboleettii kana raawwanne irraa xarambeezaa dizaayina mastaawotiitti muruudhaan nu afeeru isa qabannee ni dhiyaanna. Hanga sanitti nagaa fi gammachuudhaan jaalalaan akka nu eegdan abdii qabna. Yaada qabaattan komentii irratti barreessaa. Like, share, subscribe gochuudhaan immoo hojiiwwan xixiqqaan akka isin dhaqqaban subscribe gochuudhaan akka nu waliin turuu keessan nuuf mirkaneessitan kabajaa isin gaafannaa waan nu waliin turtaniif guddaa galatoomaa. Assalaamu alaikum.